duraanii federaalaa fi miseensa caffee Oromiyaa kan turan obbo Taayyee Danda'aa wabiin erga mana hidhaatii bahanii amma mana deddeebi'uun dhimma isaanii hordofaa jiru. Erga mana hidhaatii bahanii haala akkamii keessa jiru? Paartii duraan keessa tajaajilaa turanii fi ministeera muummee Abiy Ahmed wajjin maaltu walitti isaan buusee kan jedhuu fi dhimmoota kaan irratti BBC waliin turtii taasisaniiru. Waa'ila koo Zalaalam Taaddasaatu dubbise. Erga mana hidhaatii baatanii akkamitti jirtu? Hojiitti deebitaniitu moo jireenya akkamiin gaggeessaa jirtu? Asirraa eegallu? Hojii duraanitti sin deebine, hojii biraa sin eegallee manuman jira. Waraqatuma faan dubbisaa takkee waan akkas akkasii kana babarruu tokko sinuman lallaala. Erga mana hidhaatii baatanii waajjira keessan duraanii qunnamtanii beektu? Tarii isaan immoo sin qunnamanii beeku? Gama paartii keessaniin gama mootummaatiin dhimma hojii irratti qaamni sin dubbisee hin jiru? Lakki namoonni hin dubbifne. Akkamiin jiraataa jirtu? Mootummaan miindaa sinii kaffala moo miindaa malee akkanumaan jiraachaa jirtu amma? Nama hojii irra hin jirree fi miindaa kaffaluus dirqama qabu. Mirgaa miti nama hojii irra hin jirree fi miindaa kaffaluun. Garuu namni gaafa aangorraa ka'u muudamaan tokko baatii sadiif faayidaan isaa kamanaa, kamakiinaa, kamindaa hundumtuu jalaan tuqamu. Kiyya garuu ijoollee kiyya warraa kiyya guyyaa sadaffaa keessatti mana qabalee keessaa ari'anii bineensa jalatti darbanii san kabiyyiinuu beeku. Makiinaa faayidaa mindaa waan sanii wajjin wal qabatu hundumaa seera ofii baase mootummaan cabsee mirga silaa akka nama muudamarraa ka'ee tokkotti qabu hundumaa balleessee sanuu na dhoowwate har'a naa kennaa jechuudha. Galanni han uummataatii gaafa hidhaa keessa jirru sunis ijoolleen keenya hin beelofne bakka bulanis hin dhabne ergasii amma ammaatittis uummataaf hiriyoota fira hundaafuu galanni haa ta'uuti rakkoo jireenyaa rakkoo buddeenaa nu muudan. Yeroo sana rakkoon nageenya Itoophiyaa keessaa dhibamuu kanaaf immoo mootummaanis onnee guutuurraatii nageenya barbaaduu dhabuun sababa akka ta'e wayii kana keeku erga barreessitanii ministeera muummees akkatti jiru erga ibsitanii osoon turiin mana hidhaa akka seentan ni beekama. Yaada yeroo sana ibsitanitti har'a ni gaabbitu? Gaabbii ittiin qabu 2011 bakka namni 54 jirutti miseensonni koree giddugaleessaa ODP gaafas rakkoon diinagdee hin dhufaa, rakkoon bulchiinsaa hin dhufaa, hanni nammaataa, rakkoon dippiloomaasii illee hin dhalataa. So kan hundaafuu gamanumaa itti yaadamee hojjetamuu qaba jennee yaadni sun hin fudhatamne gaafasu. Ergasii qabee immoo waggaa sadiin waajjira paartii keessa ture sun torbaniin gaafa maaneejmentiin waajjirichaa wal gahu waan hannaan wal qabatuu fi waan nageenyaan wal qabatu kun toora qabachuu qaba ka jedhu kaasatiin ture. Namni dhaga'e hin jiru. Wanni godhamu waanuma rakkoo nageenyaa hammeessu, waanuma rakkoo hannaa hammeessu, waanuma rakkoo diinagdee hammeessu malee wanni karooraan ilaalamee gidiraan uummanni keessa jiru kun nama mararee akka rakkoon kun hiikkatu hojjetamu hin turre. Uummata kanan bakka bu'ee uummanni bakka bu'ee manni itti gubachuu jira, guyyaan ajjeefamuu jira, hiyyoomee. Rakkina isaa kan ammoo dubbachuuf hanka kadhee waadaa seenee cubbuudha waan namaan jedhan qabu waan itti gaabbuun qabu jechuu kiyya yaada sanitti. Amma nageenyi keessaniif yaaddoo qabdu maatii keessaniif erga baatanii? Itoophiyaa keessatti namni wabii nageenyaa qabu waan jiru natti hin fakkaatu amma bonfeeyyuu ta'e seera alummaan akka malee babal'atee jira waan ta'eef. Haa ta'u immoo an parsanalii wanni amma ammaatitti doorsisni nagee hin jiru. Namni an ittiin wal dhabe mootummaadha. Qaama mootummaa kana keessa dhibbarraa harka 99 rakkoon ani himu kun akka dhugaa ta'ee fi hiikamuu akka qabu amana namni baay'een. Mootummaa hojii wal dhabe yeroo jettanii addatti rakkoon kun rakkoo ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed moo sirnichatu seeraan ala akka hojiirra oolu yookaan misiyuus ta'e moo akkamiin ibsuu dandeessu sirna bulchiinsa ammaa kana? Gaafa duraa muummichi amma humnaa xaaratuma jiru warra gajjallaa jiru jalaa balleessaa ka jedhu ni yaadaa ture. Boodarra garuu wanni nan irra gahe rakkoonuu akkuma muummicha ta'een arge jechuudha. Rakkinni sirna kanaa, rakkinni biyya kanaa akka isa biraa burqu. Sababni immoo maalinni akka paartiitti gatteenyee haala biyya kanaa keessatti deema jiru ka diinagdee, ka siyaasaa, ka nageenyaa qoratamee irratti gamaggamnee
abbaa waan kanarratti badii godhee itti gaafatamummaan haa dhufuu gaafa jedhamee qorannoon gimgamaanii amala wayyaaneeti waan akkasiin barbaachisu jedhee ejjennoo ka qabate isa gimgamaan nun barbaachisu jennee akka paartiitti nuyi murtiin kennine kallattumaan isumatu gimgamaan hin barbaachisu jedhee gimgamaan hin barbaachisu jechuun immoo rakkoo hiikkachuun qabu wanni fedhe akka fedhetti adeemu jechuudhaan waa wal qabatu waan ta'eef waanuma inni gubbaadhaa yaadu waanuma inni fedhu akkuma inni fedhutti haa raawwatu malee wanni kun heera mootummaatiin wal faallessamoo miti. Wanni kun faayidaa uummataa hin eegamoon eegu wanni jettee ati ilaaltu hin jiru wanni inni fedhe inuma ta'a wanni inni hin feene immoo amma fees qajeelaa yoo ta'e inuma ugguramee karaatti hafaa soo bakki rakkoon irraa dhalate achuma jedhee namana jechuudha. Obbo Taayyeen dubbimaa paartii badhaadhinaa turtan yeroo sana tarii ministeera muummee wajjinitti wal argitanii dhimma kana qaamaan carraa mari'achuu argattanii jirtu. Tarii yoo akkas ta'e immoo murtoo waan barbaadan ministeera muummee kan dabarsan yoo ta'e heera Itoophiyaan ittiin bultu kana kabajanii heera sana keessatti taphataa jiru moo heeraan ol jiru? Haga bara 2014 ajjecha abbootii gadaa Karrayyuu booda amajjii 9 haga gaafasiititti qaaman taa'ee walii wajjin yaada kaasee haasa'ee hin beeku. Qaamaan argadhee gaaffiiwwan adda addaa qopheeffadhee dubbisuudhaaf waggaa 1 fi ji'a 5 barbaadaa ture. Waltajjii irratti waggaa walitti dhufne nama nasiin barbaadaa uummanni nagaa dhabee jira. Hannis bara wayyaanee caalaa hammaatee jira. Mirgi namoomaatis akka malee sarbamuutti jira. Kun sirrii miti teenyee mari'achuudha qabnaa. Beellama naa qabiinuman jedhaanii dagateetuma natti fakkaata hojiin itti baay'ateetuma natti fakkaata booda garuu gaafa rakkoo abbootii gadaa Karrayyuu sanii wajjin dubbiin ka'uu ofuma naamee waliin dubbanne jechuudha. Si hubatanii guyyaa sana? Gaafa siyyoo akka rakkoon jiru kan qabatamaatti hin arge waan ani adoodee dhukkubsadhee itti mufunii yoomaa akka ittiin fakkaanne fi Shimallis na jalaan tuqinii isa waggaa 8 dhaaree guddifadhee akka jedhu konkuluuziinii kan naa kenne jechuudha. Osuma aangootti hin dhufiin durayyuu Shimallis sadarkaa kanaaf akka dhaqqabuutiif gargaaraa turan jechuudha hariiroo bal'aa qabu ture. Aansan hin beeku waan inni naan jedhan sitti muu jira malee wanni inni naan jedhe Shimallisitti narraan bu'inii pirezidaantii jabaadhaa pirezidaantiin akkanaa kanaan duras Oromiyaa bulchee hin beeku Oromiyaan ganaas pirezidaantii akkasiin argattu naan jedhe kun anaaf ergaan inni naa kenne maalinni rakkinni Oromiyaa keessa jiru akka gara gadaanutti qofan ta'in akka gubbumarraa isuma biraa odoo quba qabaattii isaatiin akka ta'e gaafas naa galee jechuudha. Hordoftoota keenyaa turtiin obbo Taayyee Danda'aa waliin taasifneen xumuramne mirgoota namoomaa Itoophiyaa mootummaan gaaffii ogeessonni fayyaa gaafataniif xiyyeeffannoo kennuun bifa ifaa fi hirmaachisaa ta'een furmaata akkatti kennuuf gaafate. Koomishinichi akkasumas dhaabbilee fayyaa keessatti mormii lagannaa hojii gaggeeffamaa jiru ilaalchisuun ibsa caamsaa 21/2025 baaseen ogeessonni fayyaa gaaffiiwwan isaanii karaa fayyaa hawaasaa fi mirgoota lubbuun jiraachuu balaarra hin buusneen akka dhiyeeffataniif waamicha taasiseera. Lagannaan hojii kun erga jalqabees ta'e otoo hin jalqabiin dura hojii koomishinichi hojjete koomishinichatti daariktara qorannoo fi hordoffii mirgoota namoomaa kan ta'an obbo Yoonaas Mulgeetaa BBC'tti himaniiru. ችግሩ ከመፈጠሩ ጊዜ ጀምሮ ከጤና ሚኒስቴር ጋር gaafa rakkoon uumamerraa kaasee ministeera fayyaa wajjineen dubbachuu yaalleerra gama koomishinii keenyaan hojiin dursanii of eeggachuu hojjetamu jira haalli akkasii yeroo mudatu sarbama mirga namoomaa irratti dhiibbaa qaqqabsiisuu malu tilmaamuun hojiin ittisaa hojjetamu jira haaluma kanaan hakiimonni hojii dhaaban akkamiin rakkoo kana qabachuu yaaddanii kan jedhu maaltu karoorfame waan jedhus mari'achaa turre erga rakkoon uumamee boodas qaamolee lamaan mariisisuudhaan dhimmi kun haala furmaata argachuu danda'uun tattaafachaa turre. ለማፈላለግ ጥረት ያደረገ ነው ኮሚሽኑ። Hakiimota bakka bu'uun gaaffileen miindaa faayidaawwan carraa guddinaa akkasumas bakka hojii mijataa fi bilisummaa waliin wal qabsiisee akka lakkoobsa Itoophiyaa eebila 3/2017 ministeera fayyaatiif kan dhiyeessan ta'uu fi mootummaan gaaffii abbaa qabxii 12 guyyaa 30 kenname keessatti hin raawwanne jechuun caamsaa 5 irraa kaasee hojii dhaabuun mormii gaggeessuu jalqabuu isaanii hubatamuun danda'ameera jedhe koomishinichi. Obbo Yoonaas gama mootummaan deebii kennamee fi ogeeyyiin fayyaa lagannaa hojiirra jiranis haala sarbamni mirgaa hin mudanneen haalota akka raawwatan waamicha dhiyeessuu himaniiru. በመንግስት በኩል የነበረው ምላሽ እነሱም gama mootummaan gaaffilee ogeeyyii fayyaaf beekamtii akka kennan keessumaa koovidiin booda xiyyeeffannoo kennuudhaan ogeeyyiin fayyaa
haala ittiin fayyadamoo ta'uu danda'an hojii bal'aa hojjechuu isaanii nutti himanne. Kana malees imaammata fooyyeensa seeraa akka ogeeyyiin fayyaa wabii eegumsa fayyaa argatan gochuu fa'i irrattis akka hojjetan nutti himan. Hojii isaanii itti aanu immoo gaaffilee ogeeyyiin fayyaa amma kaasaa jiran deebisuu akka ta'e karaa mootummaan kan nutti himame. Kana bu'uura godhachuudhaan egaa nutis qaamolee lamaan mariisisuudhaan dhimmi kun karaa nagaadhaan furmaata akka argatu kan gochaa jirru. Karaa mootummaanis ta'e qaama kamiinuu sochiin taasifamu dhiittaa mirga namoomaaf karaa akka hin banneef tattaaffii ni goona. Qaama ilaallatuuf waamicha ni taasifna. Gaaffilee amma dhiyaataa jiranis ni hubanna. Ta'us ammoo haala mirga namoomaa kabajeen mirga wal'aansa argachuu hawaasaa haala kabajeen gaaffii isaanii dhiyeeffachuu akka danda'an waldaalee ogeeyyii kanuun hojjettoonni embaasii Israa'el US keessatti argamu lama magaalaa Waashingtan keessatti ajjeefaman. Lammiileen Israa'el kunneen lamaan muuziyeemii Yihuudootaa magaalaa Waashingtan DC'tti argamu duratti ajjeefamu qondaaltonni himaniiru. Hiikaa fi tasaa dabalata qaba. Poolisiin US akka beeksisetti haleellaa kana booda namni haleellicha raawwate to'annoo jala ooluu fi yeroo to'atamutti Filisxeem haa bilisoomtu jechuun dhaadannoo dhageessisaa ture. Lammiileen Israa'el haleellaa gaggeeffameen du'an lamaan dhiira fi durba yoo ta'an muuziyeemii Yihuudootaa magaalaa Waashingtan keessatti argamu daawwatanii osoo ba'aa jiranii rasaasan rukutamuu isaanii maddeen miidiyaatti himaniiru. Haleellaan raawwatame kunis itti yaadamee kan karoorfame akka ta'e ibsamaa jira. Dhukaasni kun naannoo hawwata turizimii muuziyeemii fi waajjira FBI Waashingtan dabalatee bakka gamoowwan mootummaa heddumminaan jiranitti raawwate. Shakkamaan kun erga haleellaa sana raawwateen booda muuziyeemicha seenuun asii fi achi deemaa akka turee fi boodarra qaamolee nageenyaan to'atamuu itti gaafatamtuun kutaa poolisii meetiroopolitaan Paameelaa Izmiis himaniiru. Shakkamaan kun nama ganna 30 Eeliyaas Roodirigeez jedhamu kan Chicaagoo jiraatu yoo ta'u namoota 4 ta'an irratti dhukaasa banuun isaan keessaa lammiilee Israa'el hojjettoota embaasii Israa'el Ameerikaatti argamu lamaan ajjeese. Hojjettoonni embaasii Israa'el du'an kun lamaan jaalalleewwan yeroo dhiyootti gaa'ela dhaabbachuuf karoora qaban ta'uu isaanii Ameerikaatti ambaasaaddar Israa'el kan ta'an Yeechel Lehetar ibsa kennaniin beeksisan. Hooggantuun nageenyaa biyya keessaa Ameerikaa Kiristinaa'uun fuula X irratti akka maxxansitetti hojjettoonni embaasii Israa'el lama kaleessa galgala muuziyeemii Yihuudootaa Waashingtan DC'tti argamu duratti ajjeefamaniiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti ambaasaadarri Israa'el taatee kana gocha shororkeessummaa farra Yihuudootaa jechuun ibsan. Miidhaan dippiloomaatotaa fi hawaasa Yihuudootaa irra ga'u daangaa darbeera jechuun ambaasaaddar Daanii Daanoon fuula X irratti barreessaniiru. Aangawoonni Ameerikaa namoota gocha yakka kanaaf itti gaafatamummaa qaban irratti tarkaanfii cimaa akka fudhatan amantaa qabnas jedhan. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ammoo fuula miidiyaa dhuunfaa isaanii Truuz irratti akka barreessanitti ajjeechaa suukaneessan DC kan farra Yihuudootaa irratti hundaa'e ifatti akka dhaabbatu gaafatan.